farsho gama gama na sutara latte dala wajin sai na bar akka kaisan gara kai na kai zaka farsho don no jiru gimata takkon kai da dotariyo ifa maranga ban muku duki su daga kai da ficho ga muna bata bata dugarat abba bin kuda nam ga sura do tokko jiru wani akar nam ne sura do jiru nam ne tina do jiru lubu ga fa kalatte muni atama والله بالله يوأك إسمه جبتا إسمه دوري عن أفلي متي يوأك أبتا كيساتو خربطوني أمانتا كريستانا قبولي وكين أرمو واللالا كيسان يوأك أبني تكتين إسي وجودين أمانتي برا قبل قباتي مكا إيهاروت يوأك إسمه جبتا إسمه دوري عن أفلي متي لفكر ربين ميديا غرر إسم بلس نمني نتبو أتري ميديا غرر إجراد إلا أمشوطيها feto ganda kotu feto amanti kotu akka feto tikotu akuma feto akuma feto tikotu akketi si chausu beka akketi si wallati su beka yellaham sri galera mena galera abban feto iyal na chalisi sundan abban feto abban man feto uddu ke bara ol tamale asli ta to aramni asli harawa mi ma sadaqa ga male chekenite akkam jirtu nageenyi koo bakka jirtanittis ni faa ta'u ilmaan oromoo bakka jirtanitti hunda keessaniifi viidiyoo kanaa sheer godhaatii asilii sammuu furrii biraan naaga'a asilii sammuu furrii uummanni kiristaanaa ajooftota jedhee uummanni kiristaanaa ajooftota osoo hin taane urgooftota kanammoo obboloonni keenya islaamonni warri kiristaana faana jiraatanii arganiiru ragaa siif ba'u haa ta'u garuu ati islaamotallee bakka hin buutu. Manni charchiin kiristaana maaliif hin gubannee maskinni maaliif gubataa jetti charchiin kiristaana gubatee jira beete kiristaanii 12 waldaa 29 maskii dammoo 19tu gubatee jira haa ta'u garuu amantiin nama kamiyyuu gubachuun qabu amantiin kamiyyuu Itoophiyaa keessatti Itoophiyaaf qabeenya Itoophiyaaf dhaabbata amantiin jechuudha biyyi amantiin qabnee biyyan jedhamtu. Kanaaf iyyuu kan amantii sana gubaa jirullee jechuudha kan mana amantaa gubaa jiranillee warra akka kee sammuun isaanii furrii yookiin immoo jibbi sammuu isaanii guute jechuudha warra jibbi seexanni jibba sammuu isaanii keessa guute akka kee maskii darree kan si fakkaatantu gubaa jira jechuudha yoo amantiin isaanii si fakkaachuu baatanillee warra sammuu qofoo akka keetiiti. Ixxaansee immoo shamarra biyya arabaatii shakalaa jette ati immoo sadaqaa shakalaan sun ejjettee fiddu sadaqaa sana isaanirraa kadhattee ittiin jiraachaa jirta isaanillee hejjetatanii hejjenneef hinneen willee jechuudhaanis isaan keessatti lakkaa'ama. Ixxaansee immoo nam tokko naa arrabsuu jette miidiyaa kanarraan ishee balleessaa jette ati eenyu ati eenyu sinji ati namoota sammuu furrii sana miti ati namoota qofoo sana miti eenya abbaa kee taateetu ani ati ijoollee as baatee doorsisu siif dhiirumatu ibeeni siif dhiira. Kaayiroo sana keessa dhiirri hin jiru dhiirri oddootti si gashu jechuudha otoo dhiirri jiraatee yoona afaan kee walitti si ruugamanii jiru baalagee lammuu waa'ee amantaa kiristaanaa hin kaasin afaan kee walitti hodhishi keessa baatee si isne naan viidiyoo kee amma kanaan dura foggorsuu kee nam tokko viidiyoo narratti ejjete naan ani eenyuun sodaadhu kan jettuuf viidiyoo kana sirratti ejjedhe malee dura viidiyoo kee hundaa yeroon argu. Zibaara bila yeroo darbanii yeroo namatti xiraaye zibaalaatiin maaliif natti xiroofte jedhanii gaafatu yenne xiraa waan ta'eefi jechuudha akkasitti funjaan qabannee si bira darbinaa jechuudha garuu keessa baatee isa namni si tuffatee si dhiisu sodaa sitti fakkaatee keessa baatee mataatti ol nu ba'aa jirta gad of qabishii.